imaammata afaanii magaalaa Finfinneetti xiyyeeffata. Qorannoo kana kan dhiyeessan obbo Milkeessaa Miidhagaati. Xiyyeeffannaan koo Finfinneedha. Kanallaan immoo imaammata magaalaa ishiiti. Akka heera biyya kanaatti biyyi kun federeeshiniidha. Baay'ina uummata biyya kanaa miliyoona gara 90tti dhiyaatu keessaa parsantiin 19 magaalaa keessa jiraatu. Baay'ina uummata biyya kanaa keessaa parsantiin 40 Oromiyaa keessa jiraatu. Magaalonni gurguddoon biyya kanaas Oromiyaa keessa jiraatu. Achi keessaa Finfinneen tokko bulchiinsa isaa yoo ilaalle itti gaafatamummaan itti waamamni bulchiinsa magaalaa Finfinnee mootummaa federaalaaf ta'a jedha heerri mootummaa federaalaa. Waa'ee dhimma imaammata afaanii heerri federaalaa waan tuqinkaa hin jiru waa'ee Finfinnee. Garuu chaartariin Finfinnee afaan hojii Finfinnee afaan hojii afaan Amaariffaa filachuun itti fufee jira. Baay'inni uummata Finfinnee gara miliyoona 2.7ti. Achi keessaa Oromoon parsantii 19.5 tokkodha. Garuu miliyoona walakkaa olii. Naannoo parsantii 47 kan ta'u Amaaradha. Guraageen naannoo parsantii 16ti. Akka kanaan itti fufaa. Baay'inni uummata Oromoo Finfinnee keessa jiraatan kun staatistiksii mootummaan baasudha. Baay'ina uummata Jibuutii faana almost wal qixxaadha. Oromoon magaalaa Finfinnee keessa jiraatu. Baay'ina biyya uummata Komoroo faanas walitti dhiyaata. Haa ta'u malee uummanni amma kana biyya Jibuutii biyya Komoroodha wal qixa ta'e uummanni Oromoo as keessa jiru mana barumsaa tokko afaan Oromoon banachuu hin dandeenyu goota 130dha. Heerri mootummaa federaalaa waan kana furuudhaaf akka heeraatti yaalameera natti fakkaata. Keessattuu dantaa addaa Oromiyaan yookaan uummanni Oromoo Finfinnee irraa qabu caqasee ture garuu agaarraatti achi buuteen isaan jiru. Seenaan hundeeffama magaalota Oromiyaa garaagaraa sirna Minilik dura uummata naannootiin kanneen hundeeffaman ni jiru. Sanaasis iddoo namoonni daandii baaburaa Finfinneedhaa Jibuutii geessu hojjetan qubataniin wal qabatee kanneen hundeeffamanis ni jiru. Fakkeenyaaf magaalota kanneen akka Bishooftuu, Adaamaa, Mataaharaa, Dirree Dhawaa fi kanneen birooti. Iddoo loltuun mootummaa qubate sababeeffachuudhaan warra hundeeffaman keessaa immoo tokko magaalaa Finfinneeti. Finfinneen lafa Oromoon irra jiraachaa ture. Erguma magaalaan Finfinnee hundaa'ee saboonni fi sablammoonni biroo itti galaniis baay'inni Oromoo magaalaa Finfinnee keessa jiraatu akka caalu booda garuu baay'inni Oromoo magaalaa kana keessa jiraatu xinnaachaa akka dhufe qorannoon kun kan mirkaneesse. Finfinnee keessa Oromoon jiraataa turan yookaan humnaan asirraa buqqa'an yookaan immoo asimileetaan yookaan immoo hin du'an. Naannoo bara 1910 Amaarri magaalaa kana keessa jiru parsantii 20 gadi ture. Oromoo ture parsantii guddaan. Namichi Dooktorri Minilik tokko akka barreessetti Oromoo uummanni magaalaa kana keessa jiraatu bara 1910 kee afaan Amaariffaa hin danda'anii dubbatanii harki caalaanii jedha bara 1910. Sana booda 19 duwwaa 8 amma 10tti Amaarri magaalaa kanatti fused ta'ee jedhu dan haala kanaan itti fufee bara 1952 keessa Oromoon parsantii 18tti gadi bu'ee waggaa 100 booda naannoo bara 2007 Oromoon magaalaa kana keessa parsantii 20 ta'ee dan hunduu wal jijjiire jechuudha. Hundumtuu reverse ta'ee jechuudha. Wanni isaa wanna Belgium faana wal fakkaata. Brussels dachee Dutch turte. Adeemsa keessa French minority turanii adeemsa keessa French majority ta'e Brussels magaalaa guddoo Belgium. Amma Brussels kan isheen itti marfamtee jirtu Dutch garuu minority dha Brussels keessatti. Haalli uumama Finfinnee fi wanni kun wal fakkaata. Qorannoon kun imaammata afaanii magaalaa Finfinnee bara Xaaliyaaniitii hanga ammaatti jirus wal bira qabee agarsiiseera. Waa'ee maaster pilaanii Xaaliyaaniin baasee bara 1937 yoo laallee uummata 10,000 ol buqqisullee afaan Oromoo fi afaan Amaariffaa afaan barnootaa godhe Finfinnee keessatti. Sanarraa kanaafee
Finfinneen bara Adwaayis, Finfinneen bara Minilikis, Finfinneen bara Haile Sillaasees hundi isaa karaa imaammata magaalaatiin wal fakkaata. Bara ce'umsaa keessaa labsiin naannolee uume Finfinnee naannoo tokko godhe. Achi keessatti mirga addaa Oromoon qabu barreessee ture, kaa'ameefii ture. Mirga addaa Oromoon siyaasa isaas eenyummaa isaatiin wal qabatee Finfinnee irratti qabu labsii mootummaa ce'umsaa keessa bahe naannolee itti hundaan achi keessatti barreeffamee ture. Humtuu hojiirra oolle. Ammas biyyoon akka federaalaatti konstitushinii godhattee achi keessatti Finfinneen magaala guddoo federaalaa ta'eedhamee special interest wanti jedhamu ammas achi ce'ee achirratti barreeffame. Wanti silaa special interestiin kuni afaan Oromoo fi Oromummaa magaala kana keessatti deebisee ijaaruu laallata ture jedhameetudha kan konstitushinii sun interpret ta'u. Keessattuu waan afur kaasaa waan afur heerri sun tokko dhiyeessii tajaajila hawaasummaa itti fayyadama qabeenya uumamaa wal qabatee bulchiinsa waliinii wal qabatee hanbiraa kanallee ni kaa'a. Keessattuu dhiyeessii tajaajila hawaasummaa fi bulchiinsa waliinii jalatti dubbiin afaan Oromoo fi eenyummaa Oromoo magaala kana keessatti deebisanii ijaaruu ni furama ture. Garuu humtuun furamne hospitaalli Oromoon tokkotti yaalamu magaala kana kan hin jiru. Dhaqxan dhukkubsataan Oromoo afaan Amaariffaadhaan akkuma looniitti ija akkas godhanii yookaan ilkaan ilaalaniitu qoricha wayiitti kennu namni afaan ittiin yaalamu qabaachuu qaba. Wanni nama kolfisiisu immoo mirga addaa sanaaf jedhee chaartariin bara 1997 bahe tokko mirga addaan tarreessa jedhee jechuuf yaale. Mirgi addaa sun waa sadii kaase. Tokko Oromiyaan magaala guddoo fi Finfinnee godhachuu dandeesseedha. Lama konkolaataan Finfinneedhaa bahee hoolota ga'utti Oromoon fayyadamuu hin danda'e. Kan biraa Finfinneen lafa Oromiyaa keessaa waa'ee misoomaa wal qabatee argachuu hin dandeesseedha. Kana sadan akka mirga addaatti chaartarii keessatti barreeffame. Ajaa'iba rabbiin nagaalan. Mee waa'ee dhumta afaan Oromoo hin dubbatamne taanaan, waa'ee aadaa Oromoo as keessatti ijaaruun hin dubbatamne taanaan, tiraanspoortii asii fi asii birbirsa gooroodhaa hoolota dhaquuf mirga addaati. Kaffalameet ittiin deemamaami. Akkas jedhee Oromiyaan immoo yeroo chaartariin kun bahu bara 1997 yeroo chaartariin kun bahu teessoon isaa asumaa ture. Har'a baheetu mirga addaa keetti barastaa'uun baay'ee maal. Kan biraa chaartarii kana keessaa gandoota baadiyyaa 29 beekamtii kenneef chaartariin 1997. Achi keessaa akka seensasii bara 1994tti gandoota baadiyyaa 23 kana keessaa parsantii 70 Oromoodha seensasii yoo seensasii Itoophiyaa ilaaltan. Uummanni parsantii 70 kun chaartarii kana keessatti maal haa ta'u bineensa haa ta'u wanni beekamu hin jiru. Amaarinyummaan jiraattaa jedhameen. Sana dhiisanii bara 2003 chaartarittis fooyyessanii gandi baadiyyaas hin jirtu hunduu lafa magaalaatti jedhaniitti saamichi lafaa saamichi afaan Oromoo irratti godhames haaluma sanaan ta'ee. Qorannoo kana keessatti imaammanni magaalaa Finfinnee qoodinsa sirna barnootaatiinis akkam akka ta'e ibsamee jira. Magaalli kun har'a keejii 1,000 fi 1,000 ol qabdi. Mana barnootaa sadarkaa duraa gara 800 qabdi. Sadarkaa lammaffaa gara 200 qabdi. Preparaatorii 410 qabdi. As keessaa manni barumsaa afaan Oromoo hin jiru. Qorannoo tokko biiroon barnoota Finfinnee gaggeesseetu naannoo Boolee, Aqaaqii, Kolfee, Gullallee, Yekkaa kana keessaa afaan ittiin barsiisamuu fi afaan barattootaa wal gituu didee. Kanaaf low enrollmentii ta'ee jedheetu baafate. Sanaaf furmaata kenne hin qabu. Faallaa kanaa immoo Oromiyaa keessaa manneen barnootaa Oromiyaa keessa jiran keessaa parsantii 8.5 afaan Amaariffaan barsiisu. Oromiyaa keessatti. Whereas Finfinnee keessa immoo tokko hin jiru. Kanaafuu imaammanni magaala kanaa completely unconstitutionally heeraa aladha wanni deemamaa jiru.
Oromoonni Finfinnee keessatti dhalatanii guddatan carraan afaan Oromootiin dubbachuu isaanii gadaanaa ta'uusaas mirkaneesseera. Jedhama magaalaa kana keessa kan 94 bees naannoo 70 keessa kan 2007 bees 70 keessa kanaafuu istaatisiin Amaariffaa ittuun bu'an afaan Oromoo sakkuma bara sanaa parsantii 10dha baran yoo ilaalamu afaan Oromoo namni dubbatu parsantii 10 caaltu magaalaa kana keessaa jedha sensasiitu kana kaa'a Oromoonni magaalaa kana keessaa parsantii 19.51dha. Kan afaan Oromoo dubbatu immoo parsantii 10dha. Kanaafuu gartokkeen Oromoo afaan Amaariffatti galee Oromoo magaalaa kana keessa jirullee afaan Oromoo dhaaniin dhalatu afaan dhalootallee jechuudha. Kun afaan Oromoo qofa miti. Saboonni kaanis akka baay'ina sabaa isaaniitti miti afaan isaanii. Uummanni Tigree parsantii 6 yoo ta'u afaan Tigreetiin kan dhalatu parsantii 3. Almost haafiidhaan ijoollee kee ganna hin dhabdu bakka dhaltaniitu dhabdu. Akka qorannoo kanaatti afaan tokko qofatti fayyadamuun biyya hin tokkummeessu. Maal jedhu barreessitoonni bebbeekamoonni waa'ee dhimma maltikaalcharaalizimii kana wal qabatee yeroo tokko afaanii tajaajilaa fi eenyummaan akka walirra oolu barbaadama. Yoo fakkeenyaaf afaan Oromoo afaan tokkoon qofa barumsaan kennamu afaan tokkoon qofa tajaajilli hawaasummaan kennamu yoo waan jedhamu taate eenyummaa fi afaan akka walirra godhama which means yoo afaan sirraa fudhatame eenyummaan sirraa fudhatama jechuudha. Kun immoo linguistic imperialism waan jedhan sanadha saba tokko ijaaruudhaan waan fiigamudha jedhu karaa Amaariffa dubbachuun akka biyya ijaara warreedhanis jiru isaanis Amaariffa qofatu biyya kana tokkummeessee fiixaan baasa jedhu agaraawii simmeetiin ani itti dhaga'amu namatti Amaariffaa dubbatame qofadha warri jedhanis jiru. Well afaanonni hunduu afaan Oromoo dabalatee jechuudha afaan sanyaalummaatidha zareenyinnatii kana fidadhamee maal jedhu kun sobadha. This is ridiculous. Afaan Oromoo akkuma afaan warra kaanii biyya kana ni tokkummeessa. Baay'ina miidiyaalee afaanota garaagaraa magaalaa Finfinnee keessa jiraniis qorannoon kun mul'isee jira. Miidiyaa magaalaa kana keessa jiru yoo laallee private miidiyaan bara 1991 amma 1997 akka lakkoofsa Awuroopaati waan baay'eessa ture gara jalqabar sana booda innaame hundu namoonni baay'een akka jedhanitti siyaasatu afaan Oromoodhaa yoo barreessitan foolii siyaasaarraa fuudhama hin suufama Amaariffaan irra dubbattan irra godhattan irra hin suufamu jedhu. So Finfinneen irraa Addis TV qabaa, Addis FM, Addis Lissaan newspaper, Addis Metropolitan as keessa afaan Oromoo tokko hin jiru. Mootummaan federaalaa FM 2 magaalaa kana irratti tamsaasa afaan Oromoon hin jiru. FM community 2 jira magaalaa kana keessa kan Addis Ababa University fi kan Civil Service University. Civil Service University sagantaa afaan Oromoo wayii qaba achi keessa. Private FM jira Finfinnee keessa tokko afaan Oromoo miti. Gaazexaa 7 fi magazinii 21 jira magaalaa kana keessa kan naanna'amu achi keessaa tokko hin jiru. Wanni safuu jedhamtu wayii tokko hin dhuftiin baatii jedha Broadcasting Authority natti hime kana. Rakkoolee Finfinnee keessatti afaan Oromoo mudachaa jiraniifis qorannoon kun yaada furmaataa kaa'eera. Yaadni furmaataa afaan Oromoo fi eenyummaa magaalaa kanatti deebisanii ijaaruudha. Mirga Oromoodhaa kenname heera naannootiinis heera federaalaatiinis kenname atattamaan hojiitti hiikuudha. Afaan Oromoo fi eenyummaa Oromoo malee Finfinneen guddattu dagaagdu itti fufinsa hin qabdu. Kanaafuu tarkaanfiin jalqabaa afaan Oromoo afaan hojii mootummaa Finfinnee gochuudha. Tarkaanfiin the easiest step salphaadha. Afaan Amaariffaatti dabalanii afaan hojii gochuu kana booda manneen barnootaa seektarii hunda riifoorm gochuu fooyyessuu sun yoo ta'u taanaan balaa guddaadha galata argadha.
Qorannoo kanarratti gaaffileen adda addaa dhiyaatanii deebiin kennameera. Gaaffiin jalqabaa Finfinnee keessatti maaliif manneen barnootaa afaan Oromoo hanga yoonaa otoo hin banamin akka hafan hooggantoota Oromoo gaafatteettaa kan jedhu ture. Deebiin qorataas gaafadheera kan jedhu ture. Waraqaa kana PhD dissertation koo keessaan hamma ta'e irraa qunxuree dhufe. Xumuraan jira. Oromiyaa keessatti afaan Amaariffaan manni barumsaa banaman parsantii 8.5 manneen barnootaa elementarii Oromiyaa keessaa afaan Amaariffaan barsiisu. Parsantii 8.5 eenyu sin dhowwe afaan Oromoodhuma mana barumsaa tokko as suuqachuu hin dadhabdanii jedhee namoota gurguddaa wayii gaggaafadhee namni hin dhowwine naan jedhan. Tole akkam ree wanti isaa jennaan dadhabina hooggantoota keenyaati malee utuu nuyi bananneewu namni harka walitti nu rukutaa naan jedhan. Maarree daa'ima keessan akkam jennaan daa'imni koo afaan Amaariffa malee afaan Oromoo hin dandeessu naan jedhe namni guddaa wayiiti. Kana kana ani hin danda'u beeku waaquma sawulii kana beeka. Gaaffiin inni lammataa immoo magaalota Oromiyaa maqaan isaanii afaan Amaaraatiin jijjiiramee sirna kana keessa gara maqaa isaanii duriitti deebi'an warri maqaa Oromoo jijjiiruu baran ammas maqaa sirna nafxanyaa moggaaseen yommuu waaman maaliif seeraan hin gaafatamne kan jedhu ture. Kanaafis deebiin kennameera. Maqaa magaalota dubbii Adaamaan Adaamaadha yoo jedhamee Naazireet maayinni ammas miidiyaan kanuma irra deddeebi'ee nutti maayira. Oromiyaan ammaa kana sirreessisuu dadhabee of course Oromiyaan mootummaa naannoo Oromiyaa korrespoondensii isaa waan hojjetu keessatti Adaamaa jedhetu barreeffataa Bishooftuu jedhee baafataa Amboo jedhee waammataa Ejeree jedhee waammata Baatuu jedhee waammata zuwaa hin jedhu Oromiyaan officially yeroo tokko TV'n Itoophiyaa xinnoo maan jedhu modify ta'uu barbaada waan kana irratti garuu miidiyaaleen dhuunfaa silaan isinii kaase hundi isaa Naazireet Dabrezeeyit Agariihoot jedha baankii wayii godha kana Amboodha. Still wanni sun lafa gadhiisuu dadhabame. Mootummaan federaalaa Addis Ababaadha Oromiyaan Finfinneedha. Yeah, Pimpinne, Pimpinne, yeah, Pimpinne, Pimpinne, yeah, Pimpinne. Mata berkatine kawakne no kenne, ansarra fagatu no matane, Pimpinne. OBS filannoo uummataa. Maammata afaanii magaalaa Finfinnee irratti xiyyeeffata. Qorannoo kana kan dhiyeessan obbo Milkeessaa Miidhagaati. Xiyyeeffannaan koo Finfinneedha. Kana laan immoo imaammata magaalaa ishiiti. Akka heera biyya kanaatti biyyi kun federeeshiniidha. Baay'ina uummata biyya kanaa miliyoona gara 90tti dhiyaatu keessaa parsantiin 19 magaala keessa jiraatu. Baay'ina uummata biyya kanaa keessaa parsantiin 40 Oromiyaa keessa jiraatu. Magaalonni gurguddoon biyya kanaas Oromiyaa keessa jiraatu. Achi keessaa Finfinneen tokko bulchiinsa isaa yoo ilaalle itti gaafatamummaan itti waamamni bulchiinsa magaalaa Finfinnee mootummaa federaalaaf ta'a jedha heerri mootummaa federaalaa. Waa'ee dhimma imaammata afaanii heerri federaalaa waan tuqinkaa hin jiru waa'ee Finfinnee. Garuu chaartariin Finfinnee afaan hojii Finfinnee afaan hojii afaan Amaariffaa filachuun itti fufee jira. Baay'inni uummata Finfinnee gara miliyoona 2.7ti. Achi keessaa Oromoon parsantii 19.51dha. Garuu miliyoona walakkaa olii naannoo parsantii 47 kan ta'u Amaaraadha. Guraageen naannoo parsantii 16ti. Akka kanaan itti fufaa. Baay'inni uummata Oromoo Finfinnee keessa jiraatan kun istaatistiksii mootummaan baasudha. Baay'ina uummata Jibuutii faana almost wal qixan Oromoo magaalaa Finfinnee keessa jiraatu. Baay'ina biyya uummata Komoroo faanas walitti dhiyaata. Haa ta'u malee uummanni amma kana biyya Jibuutii biyya Komoroodha wal qixa ta'e uummanni Oromoo as keessa jiru mana barumsaa tokko afaan Oromoon banachuu hin dandeenyu goota 130dha irra. Heerri mootummaa federaalaa waan kana furuudhaaf
akka heeraatti yaalameera natti fakkaata. Keessattuu dantaa addaa Oromiyaan yookaan uummanni Oromoo Finfinnee irraa qabu caqasee ture garuu agaadhaatti achi buuteen isaan jiru. Seenaan hundeeffama magaalota Oromiyaa garaagaraa sirna Minilik dura uummata naannootiin kanneen hundeeffaman ni jiru. Sanaasis iddoo namoonni daandii baaburaa Finfinneedhaa Jibuutii geessu hojjetan qubataniin wal qabatee kanneen hundeeffamanis ni jiru. Fakkeenyaaf magaalota kanneen akka Bishooftuu, Adaamaa, Mataa Haraa, Dirree Dhawaa fi kanneen birooti. Iddoo loltuun mootummaa qubate sababeeffachuudhaan warra hundeeffaman keessaa immoo tokko magaalaa Finfinneeti. Finfinneen lafa Oromoon irra jiraachaa ture. Erguma magaalaan Finfinnee hundaa'ee saboonni fi sablammoonni biroo itti galaniis baay'inni Oromoo magaalaa Finfinnee keessa jiraatu akka caalu booda garuu baay'inni Oromoo magaalaa kana keessa jiraatu xinnaachaa akka dhufe qorannoon kun kan mirkaneesse. Finfinnee keessa Oromoon jiraataa turan yookaan humnaan asirraa buqqa'an yookaan immoo asimileetaan yookaan immoo hin du'an. Naannoo bara 1910 Amaarri magaalaa kana keessa jiru parsantii 20 gadi ture. Oromoo ture parsantii guddaan. Namichi Dooktorri Minilik tokko akka barreessetti Oromoo uummanni magaalaa kana keessa jiraatu bara 1910 kiyaa afaan Amaariffuu hin danda'anii dubbatanii harki caalaanii jedha bara 1910. Sana booda 19 duwwaa 8 amma 10tti Amaarri magaalaa kanatti fused ta'ee jedhu dan haala kanaan itti fufee bara 1952 keessa Oromoon parsantii 18tti gadi bu'ee waggaa 100 booda naannoo bara 2007 Oromoon magaalaa kana keessa parsantii 20 ta'ee dan hunduu wal jijjiire jechuudha. Hundumtuu reverse ta'ee jechuudha. Wanni isaa wanna Belgium faana wal fakkaata. Brussels dachee Dutch turte. Adeemsa keessa French minority turanii adeemsa keessa French majority ta'e Brussels magaalaa guddoo Belgium. Amma Brussels kan isheen itti marfamtee jirtu Dutch garuu minority dha Brussels keessatti. Haalli uumama Finfinnee fi wanni kun wal fakkaata. Qorannoon kun imaammata afaanii magaalaa Finfinnee bara Xaaliyaaniitii hanga ammaatti jirus wal bira qabee agarsiiseera. Waa'ee maaster pilaanii Xaaliyaaniin baasee bara 1937 yoo laallee uummata 10,000 ol buqqisullee afaan Oromoo fi afaan Amaariffaa afaan barnootaa godhe Finfinnee keessatti. Sanarraa kanaaf Finfinneen bara Adwaayis, Finfinneen bara Minilikis, Finfinneen bara Haile Sillaasees hundi isaa karaa imaammata magaalaatiin wal fakkaata. Bara ce'umsaa keessaa labsiin naannolee uume Finfinnee naannoo tokko godhe. Achi keessatti mirga addaa Oromoon qabu barreessee ture, kaa'ameefii ture. Mirga addaa Oromoon siyaasa isaas eenyummaa isaatiin wal qabatee Finfinnee irratti qabu labsii mootummaa ce'umsaa keessa ba'e naannolee itti hundaa'an achi keessatti barreeffamee ture. Humtuu hojiirra oolle. Ammas biyyoon akka federaalaatti konstitushinii godhattee achi keessatti Finfinneen magaalaa guddoo federaalaa ta'eedhamee special interest wanti jedhamu ammas achi ce'ee irratti barreeffame. Wanti silaa special interestiin kuni afaan Oromoo fi Oromummaa magaalaa kana keessatti deebisee ijaaruu laallata ture jedhameetudha kan konstitushinii sun interpret ta'u. Keessattuu waan afur kaasaa waan afur heerri sun tokko dhiyeessii tajaajila hawaasummaa itti fayyadama qabeenya uumamaa wal qabatee bulchiinsa waliin wal qabatee biraa kanallee ni kaa'a. Keessattuu dhiyeessii tajaajila hawaasummaa fi bulchiinsa waliin jalatti dubbiin afaan Oromoo fi eenyummaa Oromoo magaalaa kana keessatti deebisanii ijaaruu ni furama ture. Garuu humtuun furamne hospitaalli Oromoon tokkotti yaalamu magaalaa kana kan hin jiru. Odaqxan dhukkubsataan Oromoo afaan Amaariffaan akkuma looniitti ija akkas godhanii yookaan ilkaan ilaalaniitu qoricha wayiitti kennu namni afaan ittiin yaalamu qabaachuu qaba. Wanni nama kolfisiisu immoo mirga addaa sanaaf jedhee chaartariin bara 1997 bahe tokko mirga addaan tarreessa jedhee jechuuf yaala. Mirgi addaa sun waa sadii kaase. Tokko Oromiyaa magaalaa guddoo fi Finfinnee godhachuu dandeesseedha. Lama
konkolaataan Finfinnee dhaabee hoolota ga'utti Oromoo fayyadamuu hin danda'a. Kan biraa Finfinneen lafa Oromiyaa keessaa waa'ee misoomaa wal qabatee argachuu hin dandeesse. Kana sadan akka mirga addaatti chaartarii keessatti barreeffame. Ajaa'iba rabbiin nagaalan. Mee waa'ee dhumta afaan Oromoo hin dubbatamne taanaan. Waa'ee aadaa Oromoo as keessatti ijaaruun hin dubbatamne taanaan. Transportii asii birbirsa gooroodhaaf hoolota dhaquuf mirga addaati kun. Kafalameet ittiin deemamaami. Akkas jedhee Oromiyaan immoo yeroo chaartariin kun bahu bara 1997 yeroo chaartariin kun bahu teessoon isaa asumaa ture. Har'a baheetu mirga addaa keetti barastaa'uun baay'ee maali. Kan biraa chaartarii kana keessaa gandoota baadiyyaa 29 beekamtii kenneef chaartariin 1997. Achi keessaa akka seensasii bara 1994tti gandoota baadiyyaa 23 kana keessaa parsantii 70 Oromoodha seensasiin yoo seensasii Itoophiyaa ilaaltan. Uummanni parsantii 70 kun chaartarii kana keessatti maal haa ta'u bineensa haa ta'u wanni beekamu hin jiru. Amaarinyummaan jiraattaa jedhameen. Sana dhiisanii bara 2003 chaartarittis fooyyessanii gandi baadiyyaas hin jirtu hunduu lafa magaalaatti jedhaniit saamichi lafaa saamichi afaan Oromoo irratti godhames haaluma sanaan ta'ee. Qorannoo kana keessatti imaammanni magaalaa Finfinnee qoodinsa sirna barnootaatiinis akkam akka ta'e ibsamee jira. Magaalli kun har'a keejii 1,000 fi 1,000 ol qabdi. Mana barnootaa sadarkaa duraa gara 800 qabdi. Sadarkaa lammaffaa gara 200 qabdi. Preparaatorii 410 qabdi. As keessaa manni barumsaa afaan Oromoo hin jiru. Qorannoo tokko biiroon barnoota Finfinnee gaggeesseetu naannoo Boolee, Aqaaqii, Kolfee, Gullallee Yekkaa kana keessaa afaan ittiin barsiisamuu fi afaan barattootaa wal gituu didee. Kanaaf low enrollment ta'ee jedheetu baafate. Sanaaf furmaata kenne hin qabu. Faallaa kanaa immoo Oromiyaa keessaa manneen barnootaa Oromiyaa keessa jiran keessaa parsantii 8.5 afaan Amaariffaan barsiisu. Oromiyaa keessatti. Weraas Finfinnee keessa immoo tokko hin jiru. Kanaafuu imaammanni magaala kanaa completely unconstitutional. Heeraa aladha wanni deemamaa jiru. Oromoonni Finfinnee keessatti dhalatanii guddatan carraan afaan Oromootiin dubbachuu isaanii gadaanaa ta'uusaas mirkaneesseera. Jedha magaalaa kana keessa kan 94 bees naannoo 70 keessa kan 2007 bees 70 keessa kanaafuu istaatisiin Amaariffaa ittuun bu'ama. Afaan Oromoo akkuma bara sanaa parsantii 10dha baran yoo ilaalamu. Afaan Oromoo namni dubbatu parsantii 10 caaltu magaalaa kana keessaa jedha. Seensasiitu kana kaa'a. Oromoonni magaalaa kana keessaa parsantii 19.51dha. Kan afaan Oromoo dubbatu immoo parsantii 10dha. Kanaafuu gartokkeen Oromoo afaan Amaariffatti galee Oromoo magaalaa kana keessa jirullee afaan Oromoo dhaaniin dhalatu afaan dhalootallee jechuudha. Kun afaan Oromoo qofa miti. Saboonni kaanis akka baay'ina sabaa isaaniitti miti afaan isaanii. Uummanni Tigree parsantii 6 yoo ta'u afaan Tigreetiin kan dhalatu parsantii 3. Olmoos haafiidhaan ijoollee kee ganna hin dhabdu bakka dhaltaniitu dhabdu. Akka qorannoo kanaatti afaan tokko qofatti fayyadamuun biyya hin tokkummeessu. Maal jedhu barreessitoonni bebbeekamoonni waa'ee dhimma maltiikaalcharaalizimii kana wal qabatee yeroo tokko afaanii tajaajilaa fi eenyummaan akka walirra oolu barbaadama. Yoo fakkeenyaaf afaan Oromoo afaan tokkoon qofa barumsaan kennamu afaan tokkoon qofa tajaajilli hawaasummaan kennamu yoo waan jedhamu taate eenyummaa fi afaan akka walirra godhama. Which means yoo afaan sirraa fudhatame eenyummaan sirraa fudhatama jechuudha. Kun immoo linguistic imperialism waan jedhan sanadha. Saba tokko ijaaruudhaaf waan fiigamudha.
jedhu ka Amaariffa dubbachuun akka biyya ijaara warreedhanis jiru isaanis Amaariffa qofatu biyya kana tokkummeessee fiixaan baasa jedhu agaraawii simmeetiin ani itti dhaga'amu namatti Amaariffaa dubbatame qofadha warri jedhanis jiru. Well afaanonni hunduu afaan Oromoo dabalatee jechuudha. Afaan sanyaalummaatidha zareenyinnatii kana fidadhamee maal jedhu kun sobadha. This is ridiculous. Afaan Oromoo akkuma